Amma dura sirra baay'attee kun halkanii hirriba na kuttu san bara amma bar halaala taatee mire. Amma sirra ba'uun fadhu reenu. Amma na sirra ba'a rakkoon qabu. Hin badu hin dandeessu hin ba'us hin dandeessu na irratti illee baatan illee irratti hin ba'u. Mush akkaatti fedhe. Aruuza na akhirees. Mush akkaatti fedhe. Aruuza naa godhi ilaal aruuza dhiita sanuu. Akkana tanaa Akka aruuza. sirra ba'u barbaannaa saniif tila akka gaalatti sirra deemaa feetes. Akkas taanaan aruuza waan godhu waan iyya. Oyi dirqiidhaa sababni kun inumaa jaalalaan jennee malee dirqiin hin jirtu amma ni kaasii godhee mire. Laal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa jettanii baga jiraattan gaa. Ammoo daraartuun har'oo maaliif dhuftee dura Mustafaa na fuudhi na fuudhiidhaan kafnu goote har'oo maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Wanni niin qabadhee dhufeeni naaf Mustafaan haa wal godhannee lubbuu dibadhee jechuudha. Ani duraanis yaani kaanirra bu'uudharraa hin haajaa qaba malee aruuzan barbaadu aruuzan fadhuu jechuun ture akkuma isin gartan sanii. Laakiin immoo ani waatutu waan takka ta'e isin hin galin jiran maali wanni isin hin galin. Amma dhugaan kana godhata biran na galfate yaani akka jaartummatti wajji jiraadhaa awwasan yaadduun isaa waan hin oolle xabaan dhiirti feetee guzeen dhala kan haa godhatte akkuma jaartitti wajji jiraadhaa jeetuma nyaata jaartitti taate jechumaa fi ani ni haasaan na rabbi malee jaartii isaan taane maaliifi duraan aruuza naan godhini maallee mixirqoo jeetiin didee tureemi laakiin immoo ammaan tana aruuza naa godhu malee anaaf jaartii kuma keessa na dhiirama jaartummaa nu gidduu hin jirtu hin jaani maaliifi yaani ammaan tana haayee gizee kuma na godhatee mana na galfatee geelinummaan kiyyaa'u heerumtee kiyya kamin beekanii heerumtee xiyyaa'u yaani jaartii abaluutti kamin na beekan. Sammaltu daruuri yaani haa godhu aruuza xiqqaa guddaa dadhabees jirtu girees xiqqaa garsaa garteemi yaani intalti dhalaa takka takka hundisiitu ta beelloo godhadhee manatti hin gala jaarsa kiyya aruuzaan godhadhaa hin jenne hin jirtu. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya duraanis siituun fadhu jeeni siitu amman kana hordu jeeni lubbuu diibatee jechuun keessan hin oolamu ani dhugaa je'e wanni irratti je'e ni bisi ani akkuma kana godhatu barbaada amman kana godhate ni karraa buunee mire al'aan doortaani tolaa miti boortatti ni kana aruuza nu godhadhu feetu maallaqa ni qeeffattaa feetu ni hattaa feetu bakka feetee baasaa dirqitti aruuza nu godhatu malee aruuza naa gootu malee ammas nan tuutu hin jaani Mustafaan kan hundaa quban qabu yaani khalaas daraartuun aruuzan fadhu naan jettee ni haa godhadhee maal irraa barbaadamu didee kana yaani mushkilaa hundinuu dhumattee jeetiti haasawaan amma haasawee kana garteem kana hundarrattu deemee Mustafaa yaama irra wal mari'anna qobbii keenyaan kanumatti nu faana turaan isin Waan qaba. deemu deema nyaata nyaata mataa maa nyaata haa deemi. Mataama. Aywa. Akkana maa ka mataama dhumaan bismillah jenne ka duuba maal goona mana si galchine qofa akko. Mana maal godhan baasumaan dhaqasanii mana deebi'anii. Baasa kamiin? Baasuma deemne saniin mana deebi'e maal na baasete moosalaata isiin firaa kafalate. Duuba manuma nu haa bareechiftuu fi duuba. An bara uffata baafadhee gana misaa jennu goggootaa dhaaruusitti irra baay'uun kaa'u ta'ee si eegaara. Imiyyoo ati kadaayyuu aan kadaa achi na dhufa. Qaama nama shukkumuun. Laa ana dhaqataalleen achi bakka ciisuun naa dhufa yoo kiyyaa misaaje misaaja jedhee taa amma bar amma hundi jijjiiramte bara maal Maal jijjiirame? Maangara ati wanta kan jijjiirame. Hundi jijjiiramne. Wanta kan jijjiirame hin jiru. Halo. Amarre. Mataa malee na hara gadaadhaa. Wandalaatti maan kayyaate. Ati moo? Wandalaatti maan. Ati kaa? Aywa. Ulee si barbaachisa kan sokketti. Ulee sokketti maa nama baala gabroora haasaniiti. Yoo ammaan hin qajeelchatini beekta amma dhala mataa nama hin Wanni si ame filaan dhageeffadhu. Na haana godhatte. Maashaallah mabruk lak mabruk alayya kamaan. Amma wanni nan si ame fi aruuzaa fi aruuza akkana godhattuuf. Maa akkanatti jibitaati illee daga. Aruuza booda waa ta'e. Ati hata aruuza booda achi booda achi booda walii galla. Achi booda jaartii ta'e ta'eeti. Amma maali? Amma maali qofa? Amma na kaamala eenyuun akkaan haa hordam tokko na quban qabu. Maal eenyu quba si qaba? Sammalattoon aruuzaan fadha. Asoo aruuzatti hin feene. Amma aruuzaan fedhan hin jettu dura. Aruuzaan ta duraanii duraan. Ta duraanii duraanii. Ta osoo aruuzaan aan qoone qalaasaa bishaanii narraan xalabateen. Kalaasa bishaanii maaliin godha silaa kasirraa? Kan itti dhugu hamma bishaan maxbaxa naaf diyuu gartee narraan xalabateen. Yoo aruuza siin godhimma. Saa guyyaa jinni si ka'a maali isaa? Aywa. Fattee tumaatii hoomuu manuma bareechisuu dhufitti waajibaata kee beektaa jira. Waajibaata jaartii ta'e hin taane lemman. Maali qofa maal kiyya? Aruuza yemnaa goote. Aruusni kun isaa waajibaa mijoo. Aywa waajiba daruuri akkana akka jettu waajiba. Eegaltee amma. Akka namaatti maa dakhanne. Hiyyaan beekan maleen. Kee maal? Telefoon lafa kaasee kaa yeroo nu wajjin haasa'u ta'ee. Ismaani anuma dhugaan kana godhatte. Sah aruusni immoo daruuriidha. Maaliif namni amma geelan yeroo guddaan yoo maruusa hedhumna duraan ani kanaaf ati ol fuudhu deemu ol quba qabanii mire. Yoo maruusa godhattanii yoo maruusa keetii yoo si bira dhufna naan jira. Saniifuu daruuriidha laan. Amma yoo aruusa hin godhatin maal irra San sirri na beeka. Na beeka? Aywa. Maal beekta? Maal irra Malachuu keeti. Sila amriin teettu ta'a laa laa osoo anuu sii godhuu deemu fakkeenyaaf garaa kiyya keessa sii godhuu deema. Inuma dirqii akka waan amriin akka inni ta'e na goosisuu deemtuun fakkaattu dubbiin tun. Laa dhugaa atu kana godhuu deemtu aduuta sanumaan beeka bara wayii wallaalati laakiin immoo ati akkas haayimar namni gisee takka takka itti dhufuu sanitti akkas osuma baru iftaan amma na anaa lubbus dhiibatee ija diimtuu si garsiisee na kaasanuu hiita malee silaa boru iftaan boru iftaan asumattuu baate meeqas taa'utti hin jiran. Aywa baatii meeqa itaa jira? Baaltii bultii baatii fi bultii meeqa? Tamam. Duuba mana kaa kana maal tole fide gisee san kaani kaa. Almuhim sangoota mi aruuzaas yoo boruun godhe akka gootanuu hin beeka osuma namni siin hin jenne siin dirqisiisne laakiin immoo ati boru iftaan laa torbaan dhufu laa baatii dhuftu laa baatii taane osumattu amma tafaa ta'es eegaan ilmaan 3 4 dhalee booda maalirraa naa goota dha. Bara aruuza godhuu natti wanni hin taane duruma boruu ni godha basan haraamuma narra deemaa akkanuma ijaan silaaluu jechuuf ni kaasi godhe ni jiru. Yaallalchinaa jedheeti. Kam yaani? La ilaha illallah. Ani ija takka ija tana mataa si baasan malee nagaan beektu yaa jabaa talkeer ija telefoona lafa kaa yeroo nama jenaa. Telefoonni xiyyaami. Akkan ijaan na laaltee haraam sirratti hin deemne fi mi'aayee. Kan kaasi godhee. Haa gooteemi ijaanis na laalin anis si laalu. Duuba akkas taanaan. Gaafa ni haa aruuza naa goote immoo jaartii teeti. Halkan inni bayi jettee hirriba na dhoorgitu san fedha sirra bahu malee hin jettu dura amma san fedha kaa amma alaala taatee mire. Alaala hin taane akka kayyatti hin taane. Aksii deem faallaa deemta isaati. Aywa aksiin deema. Ati bara akka amma dura sirra baha jettee kun halkanii hirriba na kuttu san bara amma bara halaala taatee mire. Amma sirra bahu hin fadhu reenu. Amma na sirra baha rakkoo hin qabu. Hin badhu hin dandeessu hin bahu hin dandeessu na irratti illee baatan illee irratti hin bahu. Mushakkati fedhe. Aruuza na akhirees. Mushakkati fedhe. Aruuza na godhi ilaal aruuza dhiita sanuu. Akkana tanaa aruuza. Akka sirra bahu barbaannaa saniif tila akka gaalatti sirra deemaa feetes. Akkas taanaan aruuza waan godhu waan iyya oyi dirqiidhaa isaa wanni kun inumaa jaalalaan jennee malee dirqiin hin jirtu amma ni kaasi godhee mire. Laal. Walla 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 akka qajeeltee kun hanga duraatu siin jedhe qajeeltee ni deemta sallallahu alaihi wasallam. Akkana tattaatee muutii gogaa kana batta laala tamma illee hin jine na siima ijoollees keessa dhalate akkaan yaa jama ijoollees keessa dhalate ati amma na siima seeraan qajeelchanii sin guddifnee mire. Garuu dhagaye kan dhagaye bultiin ta'e of dura ganaa umrii guutuu jiraata ati umriin kee ganaa daa'imummaa illee ni Lama guyyaa 2 3 nagee wajji bulatu bulti bula duraa sanuu yaada. Eega kana sarara kana inni kaasi godhe ammaan qabi nama siin jedhe beekaa na beeka karaa na beeka dubartii sanaa. Jabeessi qabi ammayyuu wanni hin taane harka Maalin jabeessee si qaba maali ati waan furtu qataataatu waan irra qabaddee deemuun. Yani ambar dhala akkana tana sokketti takka takka dubbatanii laattu. Itti godhan malee dhaa hin deemne ati na beekaa. Akka amma qadaalaa nyaannaayee. Hin jettu amma qadaallee boo. Sila kalee dhufeet maal akka har'a matbaxa si seenee meeshaa si dhiqee nyaata si godha. Kalee dhufte? Mijoo kalee ni kaasii dhanni malee kalee dhufte sana. المهم أنا كجأت ما خدت نخان كلام ردي دمامي. تمام. إيوه أنت كم قول. مال قوتا. لا مال قوتا. أروزاز ناب قوتا نياتا سانجا أروزاز ناب قوتا نياتا سام ألمانيان. أروزاز ناب قوتا. تجيبوا دم جارتي تاتي. ويا دراب الرواح على يسالني. ما دخلني يا أخي تدراني تدراني كلام الليل ما يمشي بالنهار يا أخي. كلامني ويا الكن ندمو. أيوه. لا كلامني الكني ويا ندم. كالكني كركرة. أيوه. أيوه كالكني وانا تبر بعده هو بيجار كم كم كالكني كرسي بيجي ده. لا كنا مو ويا ولا برباد كده تا. هاي أم نسيمة. يا ده نقوله. نقوله. مالي لا مالي مالي مالي. لا مالي بجد. مالي بينقوله. لا درت ما يجي لقمان. أوف يا الله يا أخي. لا ما يجي ليش؟ يا أخي سنن ديبتين. مالي. نقول نياتا قدو سيمبيخون. من بعد تدركم ولا والله سمر سي تدركم كان. بين الناب قدرة. دركم قوتك كده بتاع. لا ما خرج جرا خيتشين قولين نم بكرة نياتو. لا أنا كاي أيه ترى. أيز ما عليه ستين. أروزات نقول. أروز ما عليه. كذا سوى. أما كم قوت بيتا كاي ما تبغى سنتي سمر سي مرة شو. ما برا سمبرو أنا أروزتي دان سين ما تبغى باتي. أروزتي را. أيوة باتي ما بنسين. أروزتي ران سنتو. Akka eenyu si godha laa eenyu si godha maal maal nyaatare? Maxaama biddare. Maxaama rootii gogoyduu fi kudaama akka gaalaa si jala haree asii ala deemee nyaadhaan muutii akkana safaratti hin qabattu Deemi ka'e. nyaaddu ayee matuma keetti deemi La nyaaddu hin kana. goota akkas taana inaa daayyuu Isin godhu ni isin nyaaddu. Maal dirqama? Min fadhu nyaata matuma. Balaa dirqama akkana Nyaata manaatis hin badu kan mataa maatis hin badu yaa Kai Isaan haa. matbaka seenam. Matba kan seenu aruusa naa godhe achi. Aruusa. La yaa akhi waan fete talbadhu achi godhe aruusa naa goonan. Maaliif? Nyaata Leesha aruusa waan akkana leesha Haaraa fiddaa. hundatu siif hin godhe. Leesha akkana wali fidda. Kalubbuu tokkooti. Yaa kee mallaqaan qabu aruusaan sii godhu sana akkas taanaan. Adi dalagee fidda. Dalaga dalagee fiduu ka'ii godhe ayyee. Liqeeffadhu hin godhu. Liqeeffadhu. Ayaa feetu liqeeffadhu. Feetu hanga Mallaqa raajaan qabu maal maali jettee kan dhabsiisuun sii miti. Maalayya. San duraan ammaa miti. Dura gijee kam? Yeroo warra kennas keessanitti hin dhaqin sammii? Ayi. Waan jibbaa jettee ka inshallah doolara 1000 fiddee ammallee harkaatee kuttara.